በቃ ቻው። ቻው በቃ ቻው። እሺ ቻው። ታዲያ ቢፍቱን ቻው yoon jedheenan geechi qimamii namaa jirtaa በእናትህ። አይ baalukkaa keenya tokko baalukkaa keenya tokko ol sin galcha. Dhaggeeffadhu, asirratti ደግሞ እንትና ብቻ ase ቁም ነገር ብቻ ase። ሄሎ። ሀሎ። ማን ነው? አይ oolte? Jirra, jirra, jirra. Ay makiina wayii Dubaay keessatti biteen beektaa? ከዛ akka ስጦታ godhee yoo si ergi ka argurraan maal rakkoo qabadhee yaade. Hayyee, hayyee. Maa baalukka hayyee jettaa yaadin ree maal jette dheenee gara bar. Ariifidha bakka. Ee, nama beektee biyya kanatti birriinis natti baay'ate. ከዛ baankiin irratti galchuufaa dhabaan jira si galee. Baankii akka si haalaan cabsine itti baay'ate. Beektee amma baankii Dubaay kana keessatti baankii lama irratti galchee lama birruma kee tanqasaaqasaa jira asitti. እሺ። ከዛ baankii sadaffaa ደግሞ nigdi baankii Itoophiyaa amma birriin keessan keessa afaan keessa jira mitiire. Amma baankii beetii Itoophiyaa anumatti dhuunfachuu barbaada waan ta'eefu. ዞሮ ዞሮ amma jireenya akkam wayyaadha? Amma jireenya dhugaa rabbi as jireenya akkamisiiti በጣም itti bareeda das nameedha, isin akkami? Shaggaadha. Amma nani jiraadhu san hin ta'in gaa. Amma nani jiraadhu. Akkanan itti oolu sanitti hin bashannanuu hin jedhe. Qallaan. Kiyya silaa kiyya gizee hundaa'u sanbatuma. Keenya immoo gizee hundumaa sanbata xiqqaa Hussein gaa sanbata guddaadha. Guyyaa guyyaarra hojjaa duraa fa'aa waliin beennu, amma jimaata fa'aa hin beennu suruma. Sanuma rakkannanus amma. Akkanumatti kinoo asitti minyootiin nutti baay'ateetuma rakkachaa jira. Waa maal maal akka gootammo? Bakka minyootiin gara malee jechuun hedduu takka gammanna, guyyaa guyyaatti karaa dabarsinuu hin beennu. እሺ። እና sana rakkanne. Xeenaan keetu akka maree. Xeenaan kee dhugaa rabbi nagaadha. Kamati? Meerra na dabaltee beektare. Dheengadda qaxxitaa si dawwalee naara kaasuu deebar. Ani biizira sii gadin taphasumaaf achi fiiga. Akkasuma natti fakkaatee naara kaasuu deennaan. Daraaree dubbisi. እሺ። Daraare. Ooduu itti kenni taaddalu. Itti kenna. Faamiliidha dhugaa isin qalladdu'e. Maatii Itoophiyaa keessaa qabu isaan bichaadha. Geetaan hoggaa biizaan kiyya gubate san. Geetaan maatiidha olii isaanan qaba dhugaa. Akkam? Egaa akkam? Jirtaa? Jira gina akkamii? Jira galata isaa, akkamati? Live irra jira dammaa agarteertaa? Ee. Oolmaa si galchuu hin danda'u bar. Akkamati? Jirtaa bareedduu too? Jira dhugaa rabbi, akkama? Haadha tiyya, haadha lammata. Heenenna. Si jira gaagina. Jireenya akkamii? Jireenyi bareeda biftu. Hin Bareeda hojiin baddanii. akkam? Yaa kaleessa si dawwale garuu sa'aatii dheeraa wajjin haasa'uu hin dandeenye, kaardiin dhabuutiin. As Na ደግሞ birriin hojjechuu dide. lakkaa'u. Himan kana hojjechuu dide ko. Maa hiima sumaanan banadheera silkuma sitti misan qoy keetan itti galchaa. Ee, akkas godhi toonaa dawwali bakka. Ayyee, isiniin dawwala bakka hin badinaa, isinillee na dudubbisaa gizee tokko tokko. Akkamitti banna biiftuu too? Hin badinaa dhugaa. Jabaadhu, jabaadhu ishii. Nan jabaadha, nan jabaadha. Waan jiru immoo keessan asitti haasaa ishee. Yaa ta'u ishee. Ayyee, dhugaa naaf jiraadha. Kuma naa jiraadha. Kuma hundi keessan. Yeetiin nu Gammee jiraadhu. Dammoo naa dhungadhu. Ishii. Eshi caalchisaas hunda isaaniitu. Ishii. Eshi haadhoo koo. Ishii, nagaan rafi. Eshi Moo halkan galle? gaarii sana. Laa, ala jirra garuu hin galla, amma xiqqoo ture. Yaa ta'u ishee. Eshi bye. Guys, geetan faamiliin ani biyyatti gaafa biizaan kollee gubatu obboleessi wajjin ala dhiyoo dhugaa rabbii nagatee deeme jechuudha. Isaan garuu haadhaaf abbaa naa ta'anii mana isaanii jiraadhee, akka mana kootiitti keessa tas naanna'ee jiraadhee, akka maatii kootiitti wajjin jiraadhee, warri akka haadha kootiitti amma bakka kanaan nagayan Itoophiyaatti namni ani qaba jedhee itti daggafeetu bara ittiin fe'e isaanii maarame. Yaa maatiidha, fira garuu firallee yoo taane fira ammas mara giddeeta narraa qabanii miti. Wadamoo giddeetadhaan cinqamanii maatiidha jedhan itti naa giddadamanii illee miti. Garuu dhugaa rabbi isaan haa kennu. Kennee fira garuu sanaa ol daddabalee haa kennu. Nama gaariin machee waanuma gaarii argata. Namni gaarii yaaduma gaarii argata. Bichaa jira miti ree. Viidiyoo nama postatee dhufe immoo seenaa repost naa godha. Eenyutu live irra jira guys? Eenyu wajjin taphanna? Innaa akkasi kaa guys. Gizee kamiyyuu namaa gaarii yoo gootan namni sun hin dhufee. Sorry, sin taaggalte kaa. Dhiifama እንግዲህ. Biiftuu ooyee. Eessa godhannaa guys, nutti mul'achuu deemanii? Qo'a ofirraa fageessu garuu comment dubbisuudha natti mijata. Qo'a amma nyaadheeraa walitti na bakkee. Dabalataan as yoon godhe dammoo marii mul'ata. As yoon godhe. Safuu. Safuuti quuftee taate. Maal maaltu nu dhufe? Ooyi, juusii baay'een jaalladha baay'ee. Maa akkas qal'ate ree? Jirtaa jira dhugaa rabbi. Hoggaa sii dawwalu mana irra kaasuu deeti. Nan bade biyya. Yaa dhunnu ishii. Juusiin biyya kanaa akka juusii Itoophiyaati. Oh my God, chips. Yoom na dawalte jettaa? Oh, chipsii. Cuquliidha baay'ee.